ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ Santu no ekata kanafu jajawata akadarga gowani birota Dote kanjira no biyalafa Angati kotura solo nafa Bemani kenalle asimiti Goftanu kope sera samiti Amantota abdi kunu Amantida nijabana Rakonu kunna musaka wara Abdi kamne maliftana Rakungama tabdi gudda Sami santu no ekata kanafu jajawata akadarga gowani birota Jirumbiya la fada tapsisa Niddo marana mamarsa Kanke sayo lumne kanto lofa Taus mi obsina amma lufa Amantota abdi kunu Amantida nijawana Lakonu kunna musaka wara Abdi kamne maliftana Lakungama tabdi gudda Sami santu no ekata kanafu jajawata akadarga gowani birota Adem si amanti bayejima Adema Jerum foni sirrini ulfata Kanaf chicha guddanu gafata Amantota abdi kunu Amantida nijabana Lakonu kunna musaka wara Abdi kamne maliftana Lakungama tabdi gudda Sami santu no ekata kanafu jajawata akadarga gowani birota Sambana amantoka abdi kunu amantida nijabana rakonu kunna
musaka warra abdiin qabne maaliif taana rakkoon gamaa tabdii guddaa saamii santuu nu eeggata kanaafuu jajjabaadha akka dargaggoo waan dhiirota. Guyyaa tokko kumarti nu dhufe abdiin eeggatarullee nu dhufe biyya lafaa tana keessa baana seenaa isin nu goote haasofna amantoota abdiin kunnu amantiidhaan ni jabanna rakkoon nu qunnamuu akka warra abdiin qabne maaliif taana rakkoon gamaa tabdii guddaa saamii santuu nu eeggata kanaafuu jajjabaadha akka dargaggoo waan dhiirota. Harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya. Nagaan Gooftaa Yesuus bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu. Sagantaa walitti fufiinsaan walii wajjin mata duree Waaqayyo waadaa seeneera jedhu jalatti qabaachaa jirru keessatti har'a kutaa 6ffaa walii wajjin ilaalla. Rakkinni keessan humna keessanii ol isinitti ta'eeraa jedha. Rakkinni keessan humna keessanii ol isinitti ta'eeraa nuun jedha. Karata godhannee gara mata duree kanaatti deebina. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u gargaaraa keenya geggeessaa keenya waan taateef. Amma immoo nutti dubbachuu waan jaallatteef mata duree kan biraatiinis gara keenya dhufuun fedha kee waan ta'eef ulfaadhu. Rakkina keenya keessatti maal gochuu akka qabnu immoo nu barsiisi. Hafuurri kee gara dhugaa beekuu hundumaatti nu haa geessu. Nutti dubbadhu. Daawwattoota keenya haala isaan keessa jiran hin beektaa? Fuula kee ati isaaniif deebisi. Gargaarsa kee isaaniif ergi. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Waaqayyoo waadaa seeneera yookiin waadaa Waaqayyoo mata duree jedhu guddicha jalatti kan nuti har'a ilaallu rakkinni keessan humna keessanii ol isinitti ta'eeraa nuun jedha. Tarii kun deebii nuyi akka dhuunfaatti deebisuu dandeenyu ta'uu mala. Sanas haa ta'u kanas Waaqayyoo waan nuyi gochuu qabnu nutti hima. Waan nuyi raawwachuu qabnu, waan nurraa eegamu, waan nuuf ta'u gaarii godhee nutti hima. Macaafa raajii Isaayyaas boqonnaa 43 lakkoofsa 2 irraa dubbisnee jalqabna. Raajii Isaayyaas boqonnaa 43 lakkoofsi 2 akkas jedha. Yommuuti bishaan keessa deemtu ansi wajjinan jira. Yommuuti bishaan keessa ceetus bishaanni si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu darbitu hin gubattu, arrabni ibiddaas sin qabatu jedha. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu.
yommuu ati bishaan keessa adeemtu ansi wajjinin jira jedha Waaqayyo. Kan ammoo hojjetee agarsiiseera. Ijoolleen Israa'el Gibxii baanii gara biyya Kanaanitti adeemaa yeroo turan Waaqayyo galaana diimaa fuuldura isaaniitii gogsee bitaan mirgaa isaaniitti tulluu godhee gidduu isaan ceesse. Bishaanni jaaniyyuu ilaalanii fixuunsaa ulfaatu. Isaaniin daandii ta'ee isaan dabarse. Waaqayyo ijoollota isaa bishaan keessatti eegaa tureera. Phaawulos bidiruutiin deemee yommuu lallabaa ture. Balaawwan baay'een bubbeen galaanaa baay'ee bidiruu irratti yommuu isaan ka'anii Waaqayyo lubbuu isaa eeguu isaa macaafni hojii ergamootaa iddoo baay'eetti nuuf kaasa. Kiristoos bidiruutiin bartoota wajjin yommuu tuunni galaanarra deemu yeroo seexanni bubbee irratti kaasee akka bidiruun sun nyaatamtu akka lubbuun isaanii dhumaaf badanii fi yommuu inni akeeke Gooftaan Yesuus bubbee galaanaa sana gab godhee galaanni sun gabiitti bidiruu sana baattee akka gara iddoo hojii isaaniitti isaan geessite sagaleen Waaqayyoo nutti hima. Yommuu nuyi bishaan keessa deemnu hojii Waaqayyootii fi yommuu nuyi dhamaanu haalonni nu marsan yommuu yoo jiraatan illee Waaqayyo gaariidhaa fi fiixaan kan nu baasu ta'uu isaa nutti hima. Abiddas hin gubu jedhamee dubbatameera. Ijoolleen Waaqayyoo dargaggoonni birootaa akka fakkeenyaatti nuyi kaasuu dandeenyu ibiddatti yeroo isaan darbatamanii Waaqayyo dhuguma waan dubbate kana duuba akka jiru waadaa isaa duuba akka jiru waan godhu kanaaf itti gaafatamummaa fudhatee hojjetaa akka jiru mirkaneessuudhaaf akka ibiddi isaan hin gubne taasiseera. Naabukadnezar mootiin Baabiloonii ijoollota waaqa tolfamaatti dhaabde kanaaf hin sagannu jedhan sana gubuudhaaf dachaa torba abidda sana akka boba'uuf yoo ajajellee inni guddaaniif jabaanii waaqa keessa jiru inni teessoo isaa samiirra godhatee asii gadi mootii sana ilaalaa jiru abiddi suni akka inni isaan hin gubne godhe. Namni arfaffaan itti dabalamee isaanii wajjin jiraachuun seenaa ajaa'ibsiisaa fi dinqisiisaa raawwate. Kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo har'allee taanaan Gooftaan akkamittiin bishaaniin nyaatamuu galaanaan nyaatamuu abiddaan gubatanii baduu akka inni nu oolchu amanuun gaariidha. Rakkinaa akka abiddaa gubu, rakkinaa akka lolaa bishaanii nama fudhatee sokku hundumaa keessatti Gooftaan nu oolchuudhaaf yeroo hundumaa nu bukkee dhaabbata. Kanaaf iyyuu gara isaa ilaaluu akka qabnu, isaaf bitamuu akka qabnu, ija keenyaan namarraa lafarraa kaasnee hariiroo addaa isaa wajjin qabaachuu akka qabnu dhugaan kun nutti dubbata. Maaliidha wanti akka abiddaa isin gubaa jiru? Wanti yoo kaatan, yoo teessan, yoo deemtan, yoo ciistan boqonnaa isin dhowwatee akka abiddaatti isin gubaa jiru maali? Waaqayyoo ibidda isin gubaa jiru sana isinirraa dhaamsuudhaaf yeroo kana waamicha addaa isiniif godha. Wanti akka isin fudhatamtanii sokkotanii fi lolaa hamaa, bishaan hamaa isinitti gadhiisee jiru maayini? Waaqayyoo bishaan sanaan akka isin nyaatamtanii fudhatamtanii hin sokkinee fi isin oolchuudhaa fi daandii ta'ee isin geggeessuudhaa fi waan isin gochuu qabdanii isinitti himuudhaa fi waamicha isiniif gochaa jira. Qorontoo isa lammaffaa boqonnaa 12 irratti sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Ayyaanni koo sigaa humni koo dadhabaa keessaanii akeeka isaa hin raawwata jedhamee dubbatame.
Phaawulosii haalli hamaan waraansi hamaan jireenya isaa yommuu mudate Waaqayyoo akka inni irraa kaasuuf gaafatee ture. Irra deddeebi'ee Waaqayyoo waraansa kana dhiphina kana narraa kaasee gaafatee ture. Deebiin Waaqayyoo isaaf kenne yaa Phaawulos ayyaanni koo si ga'a ittiin jedhe. Si ga'a ayyaanni koo. Ani ayyaana irraa afaan qaba kan si ga'u siifan kenna. Ati ayyaana koo qabaattee naanii wanta hundumaa keessa darbuu kan akka dandeessu beeki. Humni koo dadhabaa keessaan akeeka isaa raawwata. Humni koo dadhabaa keessaan hojii isaa raawwata. Kanaafuu gara koo kottuu dadhabina kee beekiitii gara koo ilaali. Dadhabbiinuma kee keessaan humni koo mul'ata. Dadhabbiinuma kee keessaan hojiin koo hojjetama. Dadhabbiinuma kee keessaan ulfinni koo bakkee ba'a utuu Gooftaan jedhu agarra. Kan jaallatamtanii saba Waaqayyoo, ayyaanni Waaqayyoo isin ga'ee jennaan wanti kan biraan isin hin barbaachisu. Waaqayyo ayyaanni koo si ga'a eega siin jedhee wanti kan biraan sin barbaachisu yaa obboleessa ko. Waaqayyo ayyaanni koo si ga'a waan siin jedhee fi wanti kan biraan sin barbaachisu yaa obboleettii ko. Ati dadhabaa ta'uu kee bartee, ati dadhabduu ta'uu kee bartee isatti maxxantee jennaan humni Waaqayyoo dadhabina kee keessaan hojjechuudhaaf qophaa'adha. Rakkinaa akka obsinuuf filamuun keenya, Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus wanta ulfaataa nu keessatti akka inni guddatu arguutu jira jechuudha. Waan inni nu keessatti kunuunsuu barbaadutu jira. Amala inni nu keessatti guddisuu barbaadutu jira. Kanaaf rakkina obsaa nuun jedha. Gaamata duree keenya hin dagatinaa, rakkinni keessan humna keessanii ol isinitti ta'eera. Obsaa. Akkasiin rakkina obsitanii fi affeerraan isinii ta'aa jiru kun na biraa utuu hin taane Waaqa biraati. Sababni isaa jireenya keenya keessatti Gooftaan waan kunuunsuu qaba. Waan balleessuu qabu balleessee waan guddisuu qabu guddisa. Wanni nuyi gaarii goonee beeknu keessumaa sadarkaa qotee bulaatti midhaanni yommuu maasii irratti facaafamu aramaan keessatti biqiluun isaa hin oolu. Yeroo gara maasii keenyaatti baanu isa aramaa ta'e sana keessaa bubuqqifnee gannee isa midhaan ta'e kunuunsina. Itti soqna, xaa'ootti ganna, dallaa itti ijaarra. Horiin bineensi akka hin balleessineef eeggannaa goonaaf. Yamichoota Waaqayyoo jireenya keenya keessatti wanta guddachuu qabu, wanta iddoo argachuu qabu Waaqayyoo waan beekuu fi akka inni guddatuuf jecha rakkina obsaa nuun jedhee qajeelfama nuuf kenna. Utuu nu keessatti waan maqaa isaatiif ta'u, waan ulfina isaatiif ta'u hin argine ta'eeti Waaqayyoo waan akkasii nutti hin dubbatu ture. Amma garuu nu keessatti waan guddachuu qabu, nu keessatti waan ol jechuu qabu, waan kunuunfamuu qabu mara kunuunsuudhaa fi Gooftaan jabaatee hojjeta. Waan nu keessaa balleessuu qabu, waan jireenya keenya keessaa dhabamsiisuu qabu abbaan keenya dhabamsiisuudhaa fi yeroo hundumaa dhamaa akkuma nuyi maasii keenya keessaa waan balleessuu qabnu balleessinu, aramaa balleessuu qabnu aramnee gannu, akkuma nuyi mana keenya keessaa kosii gadi ba'uu qabu xaragnee baafnu, akkuma nuyi xurii qaama keenya irraa ka'uu qabu miicannee qulqulleessinee ofirraa gannu. Waaqayyoo jireenya keenya keessatti waan kunuunfamuu qabu kunuunsee, waan nurraa mulqamuu qabu baduu nurraa qabu immoo balleessuudhaa fi utuu inni hojjetu agarra.
Ergaa gara warra Roomaatti ergame boqonnaa 8ffaa lakkoofsa 28 irraati sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 28 irratti akkas kan jedhutu caafamee jira. Waaqayyoo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti isaaniin geessaa. Isaanoo warra akka akeeka isaaniitti waamamanidha jedha. Galanni Gooftaaf haa ta'u. Waaqayyoo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti isaan geessa. Karaa tokko karaa lama miti. Karaa hundumaa nu gargaara Waaqayyo. Garuu gaaffiin jiru kan na hordofaa jirtan Waaqayyoon hin jaallannaa kan jedhudha. Sababni isaa heertuun kun Waaqayyoo warra isa jaallatan jedhee jalqaba. Waaqayyoo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti geessa waan nuun jedhuuf jaalala qabnaa fi Waaqayyoof. Jaalalli nuyi Waaqayyoof qabnu rakkina keessattis mul'achaa jira. Yeroo nutti tolu yeroo fayyaa keenyaa, yeroo nutti tolu yeroo waan nyaannu, waan dhugnu, waan uffannu qabnu duwwaa Waaqayyoon jaallanna moo yeroo dhukkuba keenyaas, yeroo rakkina keenyaas, yeroo dhiphina keenyaa, yeroo haalonni nu hin mijanne, yeroo jibbamnu, yeroo tuffatamnu, yeroo gatamnus tarii namoota fuulduratti nuyi jaalala Waaqa keenyaaf qabnaa. Waaqayyoo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti geessa. Karaa tokko miti, karaa lama yookiin karaa 10, karaa 20 miti, karaa hundumaa gargaaree Waaqayyoo ijoollee isaa gara gaariitti geessa waan nuun jedhuufi itti yaaduun nu barbaachisa. Isaanii warra akka akeeka isaatiitti waamamanidha jedha. Akeekaan waamamne yaada Waaqayyoo keessa jirra, ilaalcha Waaqayyoo keessa jirra. Kanaafuu kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo jireenya keessa Waaqayyootti kennitanii Waaqayyoo wajjin jiraachuudhaaf yeroo kana murteessuun gaarii ta'a. Jaalalli Waaqayyoo ijoollee isaa warra rakkina ulfaataa keessa darbanitti agarsiisu jaalala jabaa akkuma isa guyyaa milkaa'inaati. Jaalalli Waaqayyoo ijoollee isaa warra rakkina keessatti agarsiisu akkuma isa guyyaa milkaa'inaa sanii nutti agarsiiseeti. Rakkina keessattis milkoofne akka dabarru waan barbaaduu fi wanni Waaqayyo godhu hundumtuu guddaadhaaf jabaadha. Milkaa'inaa arguu barbaaddu, fiixaan bahinsaa arguu feetu, rakkina keessatti Waaqayyo wajjin ta'a. Namoonni yeroo rakkinaa nama buusanii deemu. Namni yeroo isin qophaa taatan isin dhiisa. Namni yeroo isin waa dhabdan isin dhiisa. Namni yeroo isin dhiphattan isin dhiisa. Kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo rakkina keessatti Waaqayyoon hin dhiisinaa akkuma namni nama dhiisu. Rakkina keessatti akka nu isaa wajjin taanu barbaada. Namoota rakkina keessatti isaa wajjin ta'an. Yoo maatiin isaanii ganan illee namoota rakkina keessatti isaa wajjin ta'an barbaada Gooftaan. Yoo firoonni isaan dhiisan illee namoota rakkina keessatti isaa wajjin ta'an barbaada. Qabaachuuf dhabuun Waaqayyo irraa adda nu baasuun irra hin jiraatu. Isaa wajjin akka taanutu barbaadama. Waan akka tasaa ta'u hundumaa keessatti ogummaa Gooftaa barbaaddachuu akka qabnuuf gorfamneerra. Ogummaa Gooftaa barbaadaa. Isaa wajjin jiraattanii jireenya guutuu bira ga'uudhaaf ogummaa Waaqayyoo barbaaduun kallattii nuti eeggachuu qabnudha. Rakkina keenya keessatti deemsa jireenyaa nu mudatu keessatti karaawwan fuula keenya dura jiran keessatti Waaqayyoo akka inni daandii nuyi deemuu qabnu nutti agarsiisuu fi
waaqayyoon kadhachuun hundumaarra kan caaludha. Inni mul'ata isaa nuuf kenna waan ta'eef, inni daandii isaa nutti agarsiisa waan ta'eef, kan jaallatamtanii daawwattoota keenya, gooftaanii haalota nutti ulfaatan jennee yaaddofnu jijjiiruudhaaf aangoo qaba waan ta'eef, inni yeroo barbaadutti aduu baasee yeroo barbaadutti bokkaa roobsu, inni yeroo barbaadutti ifa kennee yeroo barbaadutti dukkanaa fidu, haalota jireenya keenyaas jijjiiree ulfina isaatiif nu qopheessuu waan danda'uuf karaa keenya jireenya keenya guutummaa isaa isatti yoo kennine, kadhannaatiin eenyummaa keenya yoo isatti dhiyeessine, waaqayyoo gaariidha. Yeroo sana iji keenya banamee furmaata agarra. Yeroo sana iji keessan banamee furmaata isaa argitu. Wantoonni walxaxanii jireenya keessan rakkisan jiraachuu malu. Garuu gara gooftaa ilaalaa. Ija keenya lafarraa namarraa kaasnee samiirraa kaa'achuu akka qabnu sagaleen waaqayyoo jabeessee nutti dubbata. Yeroo sana rakkina keenya ni irraanfanna. Sagalee inni macaafa qulqulluu keessatti nuuf kenne abdii eebbifamaa waa'ee keenyaaf caafame yommuu gadi fageessineetti yaannu, waan caafame yommuu dubbisuutti fufnu, waan caafame yommuu yaannee, waaqayyoo waa'ee rakkina kootiif kana jedheera, waaqayyoo waa'ee gadda kootiif kana dubbateera, waaqayyoo waa'ee boo'icha kootiif kana dubbateera jennee yommuu nu itti yaadaa deemnu, hafuurri waaqayyoo jireenya keenya nu jajjabeessa. Heertuuwwan sagalee isaa keessatti dubbataman sana guyyaa guyyaatti yaadannee akka nuyi isaa wajjin adeemnu nu godha. Kanaafuu kadhachuuf qorachuun rakkinoota addunyaa kana keessatti nu mudatan mara akka nu injifannuu fi nu gargaara. Gara isaa akka nu ilaallu, abdii keenya utuu hin kutatinii ulfina isaatiif akka nu jiraannuu fi balbala nuuf bana. Haala kanaan yeroo nuyi jiraannu seexanni gara boo'ichaa fi gara abdii kutachuutti nu geessu. Karaa dhaba. Balballi isatti cufama. Akka itti nutti dhiyaatu dhaba. Yoo nutti dhiyaates yeroo nuyi abdii kutachuu fi dhiifnu, yoo nutti dhiyaate yeroo nuti rakkina keenyaaf boo'uu dhiifne, waaqayyoo rakkina koo irratti gooftaadha yommuu nuyi jennu, seexanni abdii kutata. Kanaafiyyuu kan jaallatamtanii michoota waaqayyoo, qooda abdii kutachuu keessanii abdii keessan jabeessaa, amantii qabaadhaa. Rakkina keessatti obsaa, waaqayyoo wajjin ta'a. Gogiin hamaan akka inni sin rukutuu fi balbala isaa hin baninaa. Qilleensi rakkinaa akka isin fudhatee sokkuu fi qaawwa isaa hin baninaa. Hafuurri waaqayyoo jireenya keessan akka jabeessuu fi gooftaa wajjin jiraachuudhaaf murteessaa malee. Haalonni hadhaa'an jireenya keenya mudachuu danda'u, garuu waa'ee haalota hadhaa'aa jireenya keenya mudatanii odeessuu keenyarraa gaarummaa waaqayyoo isa wanta nuyi keessa jirru jijjiiru, isa haala nuyi keessa jirru jijjiiru, isa jireenya nuyi keessa jirru jijjiirutti jabaachuu danda'utu nurra jiraata. Naahom boqonnaa 1:7 irratti sagalee waaqayyoo wanta inni dubbatu isiniif hin dubbisa akkas jedha. Naahom boqonnaa 1:7 waaqayyo gaariidha, yeroo rakkinaattis iddoo baqaati, warra isa amanatanis beekaa jedha. Maqaan waaqayyoo haa galateeffamu. Waaqayyo gaariidha. Nus irra deebinee jechuun nurra jiraata. Waaqayyo gaariidha. Dhugumayyuu inni gaariidha. Gaarummaan isaa bara baraan jiraata jedha abbaan faarfannaa Daawit immoo. Waaqayyo gaariidha, gaarummaan isaa bara baraan jiraata jedha. Raajichi Naahom gaariidha waaqayyo jedhe. Waaqayyo gaariidha. Yeroo rakkinaatti inni iddoo baqaati.
rakkinni keessanii humna keessanii ol isinitti ta'eera. Kun mata duree keenyadha. Humna keetii ol sitti ta'eera. Waaqayyo gaariidha. Yeroo rakkinaatti inni iddoo baqaatii rakkina kee fudhadhuutii gara isaa dhaqi. Inni rakkina kee keessatti si furuu kan danda'u gooftaa jabaadha. Inni rakkina keetiif fala qaba. Inni rakkina keetiif karaa qaba. Inni rakkina keetiif furmaata baatee jira. Jireenya kee gooftaatti kenni. Isaa wajjin ta'i. Inni si gargaaruudhaa fi si geggeessuudhaa fi gaariidha waan ta'eef isatti of kenni. Warra isaa amanatan immoo beeka waan jedhuu fi garaa kee guutuu Waaqayyotti amanadhu. Waamichi Waaqayyo nuuf godhu garaa keenya guutuutiin isaa wajjin hariiroo addaa akka nuyi qabaannuufidha. Sababni isaa yeroo rakkinaatti iddoo baqaatee gadhe booddee Waaqayyo warra isaa amanatan beekadha. Waaqayyo gowwaa miti. Waaqayyo Waaqa akkasumaanii miti. Eenyu garaa isaarraa akka isa amanatee fi akka isa hin amananne Waaqayyo beeka. Amantiin immoo yeroo rakkinaatti kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo. Akkuma namni rakkina isaa keessatti nama isa gargaaru arguu barbaadu, Waaqayyo immoo rakkina isaa keessatti nama isatti amanatu arguu barbaada. Amantiin guyyaa nuyi fayyaa qabnu duwwaa, guyyaa nuyi nagaa qabnu, guyyaa nuyi haalli mijataan nuuf ta'e duwwaa utuu hin taane guyyaa rakkina keenya, guyyaa dhiphina keenya keessattis waan nuyi ta'uu qabnu kan nutti agarsiisudha. Fayyisaan keenya inni jaallatamaanii yeroo sirriitti gargaarsa isaa nuuf erga. Yeroo sirriitti nagaa isaa nuuf erga. Yeroo sirriitti gara keenya dhufee nu wajjin jiraachuudhaa fi haalota nu mijeessa. Karaanii gara samiitti geessu. Kiristoos irra deemeera waan ta'eef karaa inni irra deeme irra deemna. Karaan gara samiitti geessu faanni Yesuus waan irra ejjeteef adda. Inni asii gadi irra dhufee asii irra ol deebi'eera. Inni karaa kana nutti agarsiisuudhaa fi waan inni hin goone, waan inni hin hojjenne tokkoyyuu hin jiru. Qoraattiin karaa sana irratti nu waraanu gooftaa keenyaa fi fayyisaa keenya Yesuusiinis waraaneera. Nuyi samiitii michuu tokko qabna. Nuyi samiitii abukaattoo jabaa qabna. Waa'ee keenyaa fi waggoota 2000 fuulduraa rakkina guddaa kan arge. Michuu kee kanaa wajjin hariiroo kee jabeessi. Dhiphinni ati har'a agartu dhiphinanni kanaan dura siif argee. Dhiphinni ati har'a beektu dhiphinanni kanaan dura siif beekeedha. Inni waan ati har'a taatu waggoota 2000 fuuldura siif ta'eera waan ta'eef. Waan inni nagarree jireenya keetti dhufaa hin jiru. Waan inni hin beekne jireenya kee irratti, jireenya koo irrattis ta'aa hin jiru. Fannoo akka baannu waamamnu hundinuu kan inni nuuf baateera. Inni waan ofii isaatiin baanne kottaa baadhaa jedhee nu waamaa hin jiru. Inni waan ofii isaatiin agarree kottaa argaa nuun jedhee nu waamaa hin jiru. Fannoo inni baate sun har'a akka baannuuf affeeramneerra. Gooftaan lubbuu waamaa jiru kana boqochiisuuf jedhee waama. Isa keessatti jireenya guutuu akka qabaannuuf
nu affeera. Kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo Gooftaanii jireenya keenya keessatti waan haaraa uumuudhaaf, waan haaraa arguudhaaf guyyaa hundumaa nurraa barbaada. Wanti nu barbaachisu Waaqayyoo biraa waan nuu kennamuuf, wanti nu barbaachisu Waaqayyoo biraa waan dhufuuf jireenya keenya akka nu isatti kenninuu fi barbaada Waaqayyo. Jireenya keenya keessatti walitti bu'iinsi akka ta'u barbaada. Sababni isaa wanti nurraa dhibamuu qabu akka inni nurraa dhibamu fedha waan ta'eef. Sochiin akka inni ta'u barbaada. Namoonni dubartoonni aannan yommuu raasanii, re'oo yommuu raasanii achi keessaa dhadhaan akka inni bahu waan beekaniif malee calluma jedhanii miti. Yeroo isaanii itti fudhatanii humna isaanii kan isaan itti fixan wanti gaariin tokko achi keessaa waanta bahuuf. Gooftaan rakkina yeroo gara keenyatti ergu, qormaati yommuu gara keenyatti dhufu, ilaalamuu yommuu jireenya keenyaaf eeyyamamu, wanti nu keessaa argamu wanni gaariin waan jiruuf. Kanaafuu rakkinni kee humna kee ol sitti ta'eera yoo ta'e gara Gooftaa kottu. Abbaan keenya inni samii waan nu barbaachisu nuuf kennuudhaaf kan nuti hin beekne karaan 60 qaba waan ta'eef gara isa karaa 60 hojjetu gara Gooftaa keenya Yesuusiin dhufuu danda'utu nurra jiraata. Karaa Waaqayyo ittiin hojjetu karaa 60tti lakkaa'amutu jira. Namoonni tajaajilaa fi ulfina Waaqayyoo fi qajeelama hundumaa arguudhaa fi Gooftaa ilaaluu danda'utu isaan irra jiraata. Yeroo nuyi daandii keenya isa godhannu, yeroo nuyi karaa keenya isatti kennannu, Waaqayyoon ganuun dhiphinni nurraa fagaata. Tokkummaan nuyi isaa wajjin qabnu hin jabaata. Milli keenya iddoo nagaadhaaf gaarii ejjeta. Iji keenya banamee isa arga. Qalbiin keenya hin raafamu. Jireenyi keenya hin hammacamu. Waaqayyo wajjin hariiroo nagaa qabaanna. Tokkummaan inni nurraa barbaadu sanatu jireenya keenya keessatti mul'ata. Caaffanni caafame tokko akkas jedha. Namoonni dhumarratti injifannoo argatanii jireenya hafuura isaaniitti yeroo haalaan rakkisaa ta'e keessa darbu jedha. Namoonni injifannoo argatan, namoonni dhumarratti gonfaman, namoonni dhumarratti mo'icha argatanii warra jireenya isaanii keessatti, rakkina isaanii keessatti jabaatanii darbaniidha jedha. Haa ta'u iyyuu malee abdii kutachuu hin qabani. Sababni isaa kun karaa ittiin mana barumsaa Kiristoos keessatti leenji'an keessaa tokkodha jedha. Kan jaallatamtanii michoota Waaqayyoo, haalli nuyi keessa jirru, qormaatii nuyi guyyaa guyyaatti itti affeeramnee jirru mana barumsaa Kiristoos keessatti nu leenjisudha. Mana barumsaa Kiristoos keessatti guyyuma guyyaatti kutaa tokko gara kutaa kan biraatti, kutaa kan biraatti gara kutaa isa ittaanutti, kutaa isa ittaanuu gara kutaa isa ittaanutti utuma nu dabarsu gara ulfina isaatiitti inni itti nu fiduudha. Qormaati seexanni ittiin nu kuffisuu barbaadu inni mana barumsaa nuu ta'ee gara Gooftaatti nu geessa. Qormaati Kiristoos keessatti nu ilaalu martinuu ulfina isaatii fi
akka ta'utti kan yaadameedha. Xurii nuyi keessa jirrurraa nu qulleessuudhaaf, xurii nuyi keessatti kufne keessaa, oqqee nuyi keessatti kufne keessaa nu kaasuudhaaf, qulqullummaa nuti qabaachuu qabnu akka qabaannuu fi waan gooftaan nu keessaa barbaadu hamma argatutti guutuu taanee akka nuyi isaaf argamnutti wanti gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos godhu waan gaariidhaaf jabaadha. Amantiidhaan yommuu nuyi gara isaa dhufnu kun hundumtuu hin bada. Gammachuun nuyi gooftaa irratti qabnu dabalaa deema. Jabinni nuyi isa irratti qabnu humna godhachaa deema. Ayyaanni isaa nuuf baay'atee guyyaa hundumaa isaa wajjin nagaa qabaachaa deemna. Rakkina keenya gara gooftaatti geessuu barra. Hammuma rakkina keenya gara isaatti geessuu barru ayyaanni isaa nuuf baay'ataa deema. Yeroo rakkattanii gooftaa moo namatu sammuu keessan keessa dhufa? Eenyuudha kan rakkina keessan keessatti dursee sammuu keessanitti dhufu? Firoota keessanii, maatii keessanii, mootarii qabeenyaa keessanii, maallaqa keessanii isa baankii jiruudha. Kana wachii qaba. Kunoo rakkina koo naa furaa jettu. Nama biyya alaatii abdattanii yeroo rakkattanii eenyuudha kan dursa sammuu keessan keessa dhufu? Gooftaan keenya Yesuus rakkina keenya guutummaa isaa baadhannee gara isaa akka nuyi dhaqnuu fi nurraa eega. Nu affeeras. Inni mata dureewwan nu rakkisan hundumaatii fi deebii qaba waan ta'eef inni furmaata baatee nu eega. Inni waan nu barbaachisutti fala kennuudhaaf qophaa'aadha. Gaaffiin jiru garuu nuyi gara isaa dhaqnee furmaata argachuudhaaf qophoofneerraa kan jedhudha daawwattoota. Haala akkamii keessa akka jirtan isiniif gooftaa keessan duwwaatu beeka. Rakkinni nuyi keessa jirru adda adda ta'uu danda'a. Inni tokko kun rakkina akkasiin na mudateeru, inni tokko immoo homaatti iyyuu lakkaa'u ta'uu danda'a. Garuu rakkinni keessan maaliyyuu yoo ta'e gooftaa keessaniif fayyisaa keessan Yesuus Kiristoositti fidattanii akka dhuftanii fi yeroo kana waamichi Waaqayyoo isiniif ta'aa jira. Rakkina keenya barreessuun nu barbaachisu. Sababni isaa fuula Waaqayyoo duratti barreeffamee jira. Dhiphinni keenya fuula Waaqayyoo duratti barreeffamee jira. Imimmaan nuyi dhangalaasnu waan lafatti coccobuu fi lafatti cobee waan baduu isinitti hin fakkaatin qodaa safaraa Waaqayyootti namma. Inni deebii nuuf fida guyyaa tokko. Gaariis ta'e hamaas hojii inni hojjennu fuula Waaqayyoo duratti hin galmeeffama. Dubbiin nuyi dubbannu, obsi nuyi obsinu, galateeffannaan nuyi dhiyeessinu fuula Waaqayyoo duratti hin galmaa. Jaallatamtoota saba Waaqayyoo, samiin nu hordofa. Samiin gara nuyi itti deemuu qabnu, gara nuyi itti socho'uu qabnu halkaniif guyyaa nu hordofa. Qormaata keenya keessatti deebii nuyi isaaf kenninu hordofa. Rakkina keenya keessatti deebii nuyi isaaf kenninu hordofa. Samiin waan nuyi gochuu qabnu maal akka ta'e baruu barbaada. Yeroo seexanni jechoota abdii nu kutachiisanii akka nuyi arrabaan keenya irraa baafnu, akka nuyi dubbannuu fi nu dhiibu, Waaqayyo immoo deebii nuti deebisnu eega. Rakkina kee keessatti Waaqayyoon arrabsitamoo
waaqayyoon eeggatta? Waaqayyoon arrabsita moo waaqayyoon galateeffatta? Waaqayyoon arrabsita moo waaqayyoon kadhatta? Egaa lolaa Kiristoosiif seexana gidduu jiru keessatti gara eenyuun gortee loluu akka qabdu ammuma murteeffadhu. Seexanni guyyuma guyyaatti kufnee waaqayyo irraa akka nuyi fagaannu waan barbaaduu fi isa irraa fagaannee michummaa keenya waaqa keenya wajjin akka jabeeffannuu fi yeroo kana waamichi samaayii nuuf ta'aa jira. Rakkinni keessanii humna keessanii ol isinitti ta'eera. Gara rakkina keessanii furmaata qabuu kottaa. Gara rakkina keenyaaf furmaata qabu biraa haa dhufnu. Namootatti yoo himanne namoonni nuuf furuu hin danda'an. Maallaqa keenya laallataanaan maallaqi keenya rakkina keenyaaf gammachuu nuun fidu, rakkina keenyaaf furmaata nuun fidu, wanti nuyi rakkina keenyaaf fala fida jennee maallaqa keenya itti baafnee binnu inumayyuu rakkina kan biraatti dabaluu danda'a. Namni nuyi rakkina keenyaaf habaluu rakkina kootiif naaf dhaabbata mee kana inni hin danda'a jennee itti himannu waan kan biraa kan isa caalaa rakkina kan biraa nutti fidu nutti kennuu yookiin nutti himuu danda'a. Garuu kan jaallatamte michuu waaqayyoo rakkina keetii fi abbaan furmaataa Yesuusiidha gara isaa kottu. Rakkina keenyaa fi inni falaaf mala beeku gooftaa keenya Yesuusiidha gara isaa haa dhufnu. Isaa wajjin michummaa keenya jabeessinu, ija keenya isarraa buqqifachuu haa deebinu, daandii keenya isarratti gara isaatti haa qajeelfannu. Yommuu kana goonummoo ayyaanni waaqayyoo nu gargaara. Yeroo nuyi gara isaa dhufuudhaan murteessinu humni waaqayyoo nu gargaara. Isinis gara isaa ilaalaa. Kana hundumaa akka gootaniif ayyaanni waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Fuulli gooftaa gara keessanitti deebi'u. Sagantaa kana utuun hin goolamin fuula dura karata godheen dhaaba. Waaqayyo abbaa keenya waan nu gargaarteef si haa galatu. Waan nutti dubbatteef ulfaadhu. Biyyi lafaa keenya rakkinaan guutteetti nuyi gara kee akka laallu ulfina keef akka taanu waan nu jaallatteef si haa galatu. Ammas gara kee dhufnaan wajjin ta'i harka keenya nu qabi. Rakkina keenya keessatti warra faarfannaan galataan kadhannaadhaan si duratti dhiyaatan ta'uu nu barsiisi. Waan nutti dubbatteef galatoomi. Dhageenyetti immoo jiraachuu nu dandeessisi. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Karaa kee ilaalee eenyullee yaa'ee beeka. Garummaan kee warra si amanan guddaadha. Michuu yeroo rakkinaadhaati. Michuu yeroo kofumaadhaati. Michuu haalli hin daangesine. Michuu nuffitee nama hin buufne. Ture sinaan barbaadame camni ko sinanaaf wallaaname fayyinnis karaa keenaaf ta'eera iji koos gaarummaa kee argeera fayyisuu keetti guddaan hin gammada gara kee dhufuu koon boqodheera. Karaa kee ilaalee eenyullee yaa'ee beeka. Garummaan kee warra si amanan guddaadha. Michuu yeroo rakkinaadhaati. Michuu yeroo kofumaadhaati. Michuu haalli hin daangesine. Michuu nuffitee nama hin buufne.
siif kan maalu hin turre hadhooftu dhugunis raawwate bangibbisa qabdu dolfiina iftee dhuftee garaa dachee kana jaalalli koo si dirqisiifnaan amma du'aatti madiituun qabaatiin duutee gulgutaatti garaa kee laalee eenyullee yaa'ee beeka garummaan kee warra si amananii guddaadha michuu yeroo rakkinaadhati michuu yeroo kofummaadhati michuu haalli hin daangesine michuu nuffitee nama hin buufne Kina kuchinat yeroon si ilaalu isarra caaluudhaan argam taamsitu tusiin hin caalu ati hundaa caalta madaallis hin qabdu hundumaas to'atta oduutuun taanii jakkuut argii gochaa kee dunkufeen akka seera harkii kee Lelike ada Unusike sada Kanul maki sunani dumata Anaf kan rawati amarati Namarar fachuran akadala dabati Tunufin amalaku bunda Anaf rawati tagocha gudda Haramni kos kanaaf jaju kee dubbata Tunufin amalaku bunda Anaaf raawwate tagocha gudda Haramni kos kanaaf jaju kee dubbata Kristus qofa raabdiinko jireenya jabna faarsako egaa golee katajaba onge bubbeen kan raafamne jaalala mamii nagaan baanne namaaf
Rafi kotu gota maranata jina Devin kari fatu Jalatina mota rabena bame Matafi jalachun namota ramoe Baka warki tumam jalati jiruti Jiraju barbana ijolen ke marti